biyya keessaaf biyya laalla ciiftanii karaa feesbuukii yuutuubii fi televizyiinii oromiyaa miidiyaa neetworkiitiin kan udaawwattan jaalatamtoota kabajamoo qophii dhaddacha dubbii qophii seentaa dhaddacha dubbii tardaatiin dhimmoota waggoo sadeen darban uummata oromoo gaga'uu jira dab siyaasaa ijjecha lubbuu lammiilee nagaa irratti wajechuu barbaanna waggoo sadeen darban akkuma namu beeku gaagam siyaasaa oromiyaa keessa dhalatee walqabatee lubbuu lammiilee hedduu baddee jirti hedduun hidha seenee jira hedduun qaama hir'atee jira dab kanaan walqabatee mootummaa yeroo baay'ee waraan bilisummaa oromoo haasaan shanee jedhaniin qubitti qaba waraanni bilisummaa oromoo ammoo deddeebiin waan kan keessa harki hin qabnu dab hawwan rojjet seeraan ka gaafatamu jedhe gaafatee ture waan kana ammoo araarsuuf dhaabbileen idil addunyaa qaamoleen gargaraa uummati oromoo watuwaatullee dubbiin akkuma baddee jirti alum kanaan torbaan lamaan yookaan torbaan tokko hunduun mootummaan itiyoophiyaa waraan bilisummaa oromoo yookaan shanee akkasumas TPLF shororkeessa yookaan teroristi jedha himatee jira waraanni bilisummaa oromoo illee gamuu fi ittiin eegisuun ibsaara gargaraatiin babaasuu jiruun waraan irra banamu kan ofirraa ittisuuf yookaan mootummaa Itoophiyaa tiiwwan lolee qawween fonqolchuuf murate hawsa dubbatee jira alum kanaan jidduu isaanii lubbuun lammiilee nagaa baduu dubbata har'aaf ammoo har'a xiyyeeffannee isaanii dhiyeessu barbaan gaagam siyaasaa haa oromiyaa kibbaa gujii fi booraan keessa jiru dhimma kanaan wal qabate gujii akkasumas booraan keessatti lubbuun lammiilee nagaa irra deddeebiin torbaan achi sanaan kan baay'inaan baduu jirti mootummaa shaneen namijjeessee jedha warri waraan bilisummaa oromoo ijjecha kan keessa harki hin qabnu hedduusaa mootummaatti fi raawwate maqaa keenya jijjiiruu jiraa jedhan dhimma kanarraa qulqulleeffachuuf waraan bilisummaa oromoo zoonii kibbaarraa ajajoota waraana lama waraan gujiitiif waraan booraana jechuun waraan gujiirraa cibraa odaa adoola. Jimareebaa dubbimna jirraa akkasumas waraan bilisummaa oromoo zoonii kibbaa cibraa soddon booroo irraa abliiban gurraachaa dubbimna jirra warroota kan gaafilee gargaraa haa uummata oromoo beekuu qaban gaafanne jirraa ajajaa waraan bilisummaa oromoo zoonii kibbaa haa cibraa odaa adoolaa gujii keechocho jechuu Jimareebaatiin itti heeyyan akkanaan jalqabne. Jimareebaa ajajaa ittaanaa waraan bilisummaa oromoo odaa adoolaa nami jeeftanii jedhan gujii fixanii jedhan. Tolchitanii waan akkana. Waraanni bilisummaa Oromoo sababa nama nagaa ajjeesuuf iyyuu hin qabu maaliifi kaayoon isaa saba uummata Oromoo kan waggaa jaarraa tokko walakkaa ol gahuume bilisa baasuun ala sababa inni nama nagaa ajjeesuuf hin qabu maaliifi kaayoo isaati nuti kaayoo isaati duwwaa sirnaan wal mormine sirnaan wal dhabne sirna irratti qabsaawaa jirra malee. Dhiisaa namaatiif kan irratti qabsoon yookaan gosa irratti miti kan qabsoo goonu kanaaf waan akkanaa gochaa rakasaa akkanaaf kana irraa wantu waraanni kennu. Ayyaab jima waraana abashaa sirna abashaa waliin qabsoo godhuu jirraa jettan amma ammoo namni bulchuu jiru oromoo ta'uu dubbatama abiyya ammas oromoo jedhan abiyya abasha jettanii yaaddan isaan. Yeroo Haayile Sillaaseen kufe safarii bantiisaa wanni irra kolanii jennaan namni oromoo. Wanni kore jedhanii abdaa kore jedhanii horii hedduu qalanii waa hedduu jedhaa turanii shubbisaa turanii yeroo booda immoo safarii bantii hindu'ee aangoon deebitee humnaan abashaa harkatti deebitee kun immoo jalqabumayyuu humnaan abashaa karoorumaan itti qopheessite malee namni kun dhiiga oromaatis hin qabu. Kanaafuu abiyyaa baay'attanii amantanii isaani. Naaba jennee amanna jechuudha maaliifii. Gochaa jedhanii kiyyuu waggaa 1950 dura uummata Oromoo irra raawwate ala uummata Oromoo irra raawwate jechuun waggaa kana arfan keessatti maaliif harka muree harma muremaatti ajajamanii kiyyuu dhiiraan guddeenna jechuudha. Ayyee isaan qabaan dhiirri guddeetan jechuun sirna isaa kana keessatti. Warri mootummaa dhiyaatu. Warri gudeedayyuu isaan isaanii hin jedhani warri gujijjeesuu jiru isaan isaanii hin jedhani waan akkanaa hojjettanii jirtani Jimareebaa. Egaa keenyatti ilmaan abbaa gadaati ilmaan aadaaf safuurra dalatte aadaaf safuun guddatte aadaaf safuu uummata oromoo deebisuuf deemna bilisummaa jechuun aadaaf safuu uummata kanaati aadaaf safuun uummata oromooti maaliif qabsoon nuti godhaa jirru waan aadaaf safuun uummata oromoo gootiin gooti waan aadaaf safuun uummata oromoo hin goone hin gooti jechuudha. Nagudeedde kan jedhe saabaatu gabayaa guyyaa adii saafaban magaala faransarii keessatti gabayaa guyyaa gabayaa buufattee nama torbaa isii guddeetti uummata itti gara galee irraa buufne tokko lama jennee waan tarreessinee fi muuteetti. Eenyu gudeeda kan eenyutti raawwate. Raayyaa ittisa biyyaati amma dhiyoo tanayyuu ganda adaadii keessatti intala. Mi'eessaa saafayii adoola nama afuriin gudeeddee turte jechuudha. Kanaafuu gudeeddaan aadaa fi uummata Oromootiin dhoowwaadha waan ta'eef
Gujii keenyaan deemachi. Naamni nuti haga uummata Oromoo bilisoomsuutti dubartiin dhalaan Oromoo waan nama qofa nuu ta'aa jiru. Tajaajila nuti jirtu hin jirtu. Tokko tuun obboleessi seenna, tuun haadha seenna jechuudha. Warri mootummaa maaliif maqaa akkana isaanitti maxxansa? Akkamiin aduu waan isaaniin tolchin gizee cufayyuu yeroo cufaa deddeebanii isaanitti nam gudeet nam ijjees ma isaaniin jedhan? Kun immoo waan beekame waan duraan. Duraan waan beekamaadha bari. Maanii fi uummata kana afaan faajjisuudhaan tapeellaa kijibaa namatti maxxansanii uummata kana yoo silaa uummanni kun mudireeffatu ta'e uummata ni sireeffachiisuu barbaadanii jechuudha. Mootummaan gabboonmataa yeroo inni dhugaatti dhugu, sekendii inni itti dhugaatti dhugu, yeroo inni itti waan dhugaa hojjetu takkaallee ni jiru. Waan kijibaa sawa. Ayyee dhiyoo tanaa godin Gujii keessatti gooro doolarra ijoolleen riippoortii gabaasnu hojjannirratti gumeel dalloollee irra lama asillee lama adoolirra namoota uummata nagaa ijjeessuu uummati nutti hime warri mootummaatti ijjeesedha. Warri ijjeessan sun isa waliin walqunnamtii qabaa jedhame. Walqunnamtii qabdu warri dusun. Asoo warra kanan godin durayyuu bobbaa amma bultii tobba keessatti fashasinee ture tobbaan lama. Shira dhadhaa turte jechuun godinatti cabbeetti haga federaalatti shira dhadhaa turte maanii fi waraana keenya cabsuudhaaf yookiin nutti duultee waliin godhuudhaaf yaalaa turte jechuudha. Kana keessaa waliin isin qindeessite warri gara maasaas gurupii abiyyi kun waliin isin lafa kaa'anii ganda gandarraa nami kudhan kudhan yoo akkanti kaasa kudhan kudhan akkasuma murteessanii jechuudha. Durattuu iyyuu kanuma raawwatti kama achitti walga'ii isaanii irratti tuntee gadiin baate raawwatte jechuudha. Maali aanaa gumee dalootti nama lama jeette. Aana goroo doolaatti nama lama ijjeette godina Booraanaa keessatti ganda Magarii ganda Halluu keessatti nama lama ijjeette kun hojii isaanii beekamaadha jechuudha. Kana qofaa madiraa kunneen keessaan baruu nama isaan akkasitti ta'e mana hidhaatti gadi buuranii hidhamaa akkasitti ajjeessanii dura namaan immoo bakka buutee dhabamni jiranii amma warra hidhamaa kan biraa fuudhanii fixanii hojii mootummaatti kana beekin nama wanne. Ayyee mee namoota ijjeessan sun walqunnamtii hin qabnu jettanii jira. Oromummaa isaatiin jiraa jira bari uummanni keenya. Yaa'u fakkeenyaaf yoo fudhanne ijoolleen godina Booraanaa ganda Halluu kun keessa dhumatte mooyyeen irraa boondaa feetee yaa'aa jirti. Waggaa arfan sana akkasumas karaa irratti mataa turte ijoolleen sun dhadhaa gandaatiin mataa turte poolisiidhaan mataa turte raayyaa ittiin guyyaatiin mataa turte beekamaadha. Iyyuu fi ittiin fi rakkoo fi ittiin kana kana gootii jechuun meeshaan ijoolleen kasiitti muti. Kiraayinii nuwa kana gootti jechuun laga obaasitti du'aa ture uummanni gabaa keessatti du'aa ture araara gabaa irratti du'aa ture horii keessatti du'aa ooruu keessatti du'aa ture kun beekamaadha. Obaan nuti kiraayinii godhaa jirtu kana uummata keenya irra godhaa turte waggaa arfan kana jechuun mana hidhaa keessaa guurtee kitaatiin wallagga akkasitti du'aa jirti giddu gala akkasitti du'aa jirti godoolee ormaa hunda keessa. Jaarolee Gujii Ajajoota Waaccuufaa isaanitti ijjeeseedhaan irra deddeebanii dubbatan kanaafuu harmirran maal jedha. Nama akkasii waan hin jennuuf hin qabne nuti jaarsa Gujii nama siyaasaa siyaasallee wayyuu miidhuu hin dandeenye waan nuti ijjeesuu dandeenyu ijjeennuuf hin jirtu jechuudha. Sababa oolaan keenya ijjeesuuf hin jirtu jechuudha. Ayyee dhiyoota. Nama hin jenne maanii fi isaanitti ijjeese fakkeenyaaf yoo fudhanne. Damee bulchiinsaaf nagaa keessa nama hojjetu gooroo baallii namni jedhamu aanaa gooroo doolaa keessa. Damee bulchiinsaaf nagaa irra hojjeta. Inni qindeessee eenyuun qindeesse nageessa otoo baan kana qindeessanii jechuudha. Kana qindeessanii jaarsa kanni meeshaa fudhatee baadiyyaa waraana karaatti eessisanii ijjeessisiisanii jechuudha. Maaliif jaarsi sun achiin dura BOM irratti miidiyaa wayii irratti haasaa godhaa ture jechuudha. Adoo miidiyaa keessanii gosa hin beekuuti miidiyaa irratti haasaa godhaa ture jechuudha. Kanaaf jedhanii ijjeessanii jechuudha. Kun qabatama waan qabatamaadha waan beekamaadha. Intarviidiyoo tan nageessa waliin godhu yoo ilaalte jaarsi suniyyuu warri ijjeessi shanee isaniin jedhan qulqulluu hedduu ijjeeftan isaniin jedhan kan tokkollee keessaa yoo harka qabaatan nutti himame. Waan isin beektan yoo gurra uummataa hin ga'uu hin gaafattan malee waraanni bilisummaa Oromoo nama ni ijjeessu jechuudha. Nama silaa ijjeessu marsa sadii afur. Dhiisii yoo jedheen ana nama ni ijjeessu jechuudha waan kenna. Maaliif beekamaadha uummata keenya keessatti hundee gaafachuu dandeessa. Waraanni bilisummaa Oromoo nama ni ijjeessu. Ijjigaa nama ni ijjeessu jechuudha. Namni raayyaa ittisa biyyaa kan waliin lalluu bari nama rasaa isaan dha'e nama Mahammad eenyu jedhamu. Mahammad Ahmad jedhamu ka dhalataa yoo adaamaa ta'e madeessinee qabnee fayyinnee biyya gachiine gaafachuu dandeessa. Lola gaafa adaadii ka bara waggaa lama duraa akkasitti dachinee jechuudha. Fakkeenyaaf kan nama akkasii nuti gachiine jechuudha. Kan madeessin shufeerii dabalatee qabnee barsi
jinnya devinya lola nano di dolat itu eh cuperot dalam kalalotan amar atau kocit dalotan amar apa lembu karena juga betul dan dia tenaga lagi lah mana ni wani hotel lagi sekitar tujuh tak makina warra nyawa punggungnya kan ini korbanlah berjuta devinya germasi dana pun lagi angkat ini megafi gabab tu sanggafat dah warani kesan ijole shanan faidan kam thau mundan den Tahu meningkam, tak shifta seninggalan. Mautum mah topia wali walulu fakam umnagam kabden. Mautum mah, karena mafia berubah. Karena lebih jika na unna Islam tu ada pun, itu dalam sahaja di titikam itu kami cula. Mana ini? Walau macam mana orang akan, nampak jasa tu polisi itu menisa hatan ayuh di jadi baca yuk. Warana gabungna umat orang murah kasu dan do kahkan lagi juga. Anak punya ke nyalat kita, anak butuh orang nyalat kita. Nanti modal yang diharapkan kara, cuma lah maaf, kuda ni corba. Bisa lola nuran lapso. Warana awak siapa kaya? Kebunnya kena sini. Punya ke nak punya, gujii di tadi di kebun Booraanaa sini. Shani anama la masa di tika Denya tao mautunwa kabut Yala jirati ura kanakakaba Di sadi afrikesati Kakabati Sita ati gacha Garmi somati debina jirati rengiju Garo sangaru warani kena Kabata mati Ofetisho warani dandu Konya gujii Lamani tifi kwa dina Booraanaa tifi Walaka shadan jirati Hagan maitu Kana apu Yero amma kanamu, dulu ni tak punca kesat. Jadi rasa tu orang itu semua orang rasa tu banyak injury. Ini mana you, betul tu rasa itu bukan tak syakir kesat tu rasa juga. Kita ramu semua kesat juga. Sinsin lagi lagi juga. Laga dah pun laga dah, ini tu rasa juga. Karena kudanya rasa kumasa mana banyak ni. Kumasa rasa kumi kita lah lula juga. Sinsin pun lagi juga, semua tinggal ni mana. Hakam itu mana warannya tu ketinggi patu, tinggi benda jila. Lepas amma yero amma kan, kita tu je tu kuat. Lepas internasional ada jila ni jila. Nama itu hubungan udah bisan, tadi mau jalan bisan. Kayu kan, dulu dah betul. Tawat matawatan, asyik sini semua di kalung masa kan kita. Jual tu boleh semua orang umma itu dah kisah, pasti ni tu dah kisah. Dan tak kena buat kisah biar lama tu nanti nama ni. Nami sani jeb, tapi negara ni sani orang kita fit anggaran kami. Nami nuzak jenu nama kabuwe kabati, apa ke nakalat tu mani? Lula filteru gaya curo, kulani bet kabuwe kabuwe tu tewante, lupuran tu tewante. Karena jenah gaya curo, karena nami nuzak jenu gaya curo. Nama negara nama kedua, ulah lule, wanti dapani jalan lule, kesatu nama urmau tay, jalan lule, ulah lule, yohani pakai nasi lule, jiradu lule. Dua jirafat di belakang dalam tawang teh dengan kasih di gudeg jasa dua sangkai sebab ajaran dalam tujuh dan tawang teh ini bersih pada tawang semua tawang dan sudah sudah bersih pada mana dengan kita mandi. Gare thana walau kabdu fakanya, gare liban kecoco taboronatif tabuji walau kabdi. Walau ini semua orang mau kat toko jalan jira, kena toko jalan jira. Tinggi sekarang tu cai tu. Tinggal tekan, aje tu, aje semua tu kontrol jadi. Kita kaba, ya beri alaf kesa, toko, organ tu toko jadi jila. Kamu kata aje jawa tu, irra oda oda, irra setumbu, juga. Kau mana ni? Sena umat urmod, sena umat urmodi, sena umat kenapa? Madam muka, akasi muka beni mana? Wanita nuzulan lomu gabane top kulle injury. War motumma kesa wari sawal ino jasu jira dari nama motu dun dararamu again. Motumma kesa nama kabdu. Motumma kesa nama kabdu cuma seram motumma kesa jila nama kena. Nama abiji wari kau sedi kesa top kulle na. Karena bumbu bal nama gada nai jira. Kasa motumma kesa. Kasa ga kasa gudda kena. Kasa bala. Iyo ta Booraanaa bilisumma oromo kara oda tarbiitin ibsibaase jire ibsisun keessatti mootummaan biibulchuu waraan dhiisee waraan bilisumma oromo waliin kara nagaatiin akka mari'atu ibsisun ku qabda ibsisa nagaatii jira karaa kallattii seera qabeessaatiin yoo dhagahu baadellee karaa miidiyaa garaa garaatiin karaa odeeffannoo afaaniitiin nagaa jira
Kuli nuhujini ogana kamna haidure kena kamna ogana kena kamna kama jaja ulana wobo kamna alasmi kanani yonu kofa dupikun uga na sirri da jinne kudana katajira katajira kana yonu gaye inni nubaye tribiti ketu dande naichura Kana afu amma ibsa baon ba sunkesa tu warani dawate bi yiti ya badde wal mari anuti wanjeda baon kasi. Yo warani motumma kawwe abe gafi sangafa tani sani debi se. Warana motumma wali inti tani mari atani kharana gaat lufu fedik abdu. Gafin ke namutu. Gafin debu wapu gafin taumma tormoz. Kheti yu gafin da. Nyo timani fi gafin kutate debu ti ari. Kuntu ta lubu. Lubu ke na jone jesila. Male gafin ta umat urumot. Yo gafin umat urumot diye. Nyo din naga anjibunu. Namni aga urumot naga jala kinjiru. Manif urumot bari ala asmana naga gafata ischur. Ala mani naga ka anamni naga. Binensa naga gafata ischur. Namni binensa yu naga gafata. Namni binensa yu naga hafu. Nama naga loo. Naga hafu injibu. Kanabu karan naga ati yu. Demile kapso na tulis ma urumot ki kita yutulli. Karai dan itu cara negara lembal bersih dan ada. Karena biar juga antibin umat kita diru tay. Beliau tuan ni bapa putih ulin bulisa korafe adu belafiru jamoti kesati adu watalamu robani wanita wanita untuk kita nuwejir tu. Jabing umat orang mau jebinan merkiri merkepana umat orang mau kabajamnan. Wanita itu di itu dan lembir Siasa Ethiopia kami tilal. Ethiopia ni balas agujer tak mau tuh manjeru tu gudah cujer. Isan odepan orang sangkap dah metakan. No odepan tu kabacio banel. Wan siasa ujajira. Iti gure tapat anjiru. Uji siasa rajira. Aka nama wan siasa ujajiru tu. Ethiopia ni boleh ke sabatin dan dengan ke sabat pagate gitu je cuti. Ia ikhlas ruko penunggu apa saja. Dua titi tata jadi itu. Titi kau jauh ni tak bukanai berapa akan. Boleh kita cuma biasanya akan ada tata jauh ni. Dia tidak rupa akan juga apa tadi. No tak kasih pura tadi. Jangan dua titi boleh kita cuci. Boleh kita titi tata itu. Yo titi tata itu tak bukanau tetapi dia tidak rupa juga apa tadi. Dia tidak rupa akan apa itu. Mabi ye rartan Ethiopia safe god of yalu male sanak nam biya kapsao mabi ye rartan Ethiopia digam tu male Ethiopia bari ele ummat ormo rat khawani kanafu Ethiopia jaru moti digabla fe kenan ka dabara jiru ormea jaru barbana jitu ummat ormo bidom tu barbana ormea jaru barbana Ethiopia digam tu male Ethiopia bolla wat etike sachi bagat male Republik Ormea ni jaram, akasit taman nanu. Isan if kafa wabao ni, if suwal birbasu walino jatani isan ingeran, abao finfinna jirtu. Addiblisu moromoti unkubu walkabdu. Nama ummanyo ormo gabrumma jale jira, gabrumma ni jama jira, gabrumma ni kituwa jifama kefe zata buka jira jire amane, gabrumma jale jira, jire iti amane unda walino jenaju. Isan shane, makaan ke isan endu? Shane kana tuma darumar. Ajaja, waram bilisumba urumo, konya, kuji, abji mareba, wansiga, farchufu, wana, timtef. Ulfad, ugalaton. Ayana, taikalaton. Aye, ajaja warana katanu tinjal kamna, ajaja waram bilisumba urumo, zoni kibat, chibraso, domboro, abliwanguracha dabar, abliwanguracha wanarafi. Labsi shororke summa jirani, warani sani farrajamkana walkabatele wangafan kamna, achid dabar. Abliwan guracha, warani khesan kagam liwan cocco, manke jirtan. Aye, warani khumotum magar bomfata buk isufo jachu jira. Motumma angar bomfata ankun en fa, en nufkesa tammada. En unamami, kano buk isufo.
Yota motumani kam shane jedamo warnam ijes warnam sam waryakka namoma ujjat jede TPLF war wagadi dam torba bibul chwalini shoror kes tajere san farreje jero oduk abdu armira yade ke samman Malif shororke sajetti jetani motummani goch shororke summa malu jet motummani Ethiopia e awatu tokke patena awaran de summa roma de tayet injede motumma kan jibbe tinzae takki jatna tamna tambatere tinzae tobatija annam tokki awatta milona putama ke tabakeni ma filam pokani pokani shene wode ke ta nam tokko bayote awatu te ni nami jidda magadi motumma tin jajira amma motumma tok sabat magadi jeto ayab liban guracha jija waran bilisum moromo zoni kibba khagam libani cibra soddon boro mayar mirrat motumman ethiopia guyot khudan shani khesatti san qulqullesa jede jira warani khesan kawallaga jir qulqullay jira mal khay jirtani waran bilisum moromo qulqullesu jettu umat oromo qulqullesu jettu da yo umat oromo addi tani da qulqullesu jinde waran bilisum moromo qulqullesu wanda kala kitta mo umat waran bilisum moromo qulqullesu na titi ento kale tumi kabati raje kure sita tinge dena lati tura tane rabati fete na kinjire oja ku ya tarkatu nu kanna bella jeta e to wan ifa o jenante ayya bliban guracha dabalatan atam ajaja waran bilisum moromo khagama kib oromia khesatammo cibra soddomboro liban gam borona khechochotan hal sun khesat laf sun khesat adems khesam mal fakkat laf qabattammo khesasam basu jiran amanne tinjira atirra tarkanti nu kan guja ku jani eddo motiwichi kabatetini jerra bukkisati jerra bukkisati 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 jerra bale yanti mirra ni kaase tinjirtu yoha wa atichuma laga ta gattu gure kaami danno kamde tokene milisha kanu mesha irra bilisa kana barro din kan ta gattu gure oten dule jene timi ketto ta gattu kabe kaam bi katta jira ki ammo birakar magala ta gattu jira yetu kanafu la feddu qabattani jirtan jechu gam libani ala gumi o intanno ala liban lagel kelta dola jira jechu bilsigna diotana qurtummi fituf galan goksu dadane jet kabatani bale jiran goksa jirane galana enin tille goksu dan da wodetu namni galan goksa jene qurtummi jigalan cheta jira fita jete tinde namma sta gore tinardi tane rang balle ta jete tinetu mas gurte tinardi tane ro balle tinde baba kana bu mas gure nim balle ta nam jene gore undan do balle sundan do
umat Oromo gutuman nualin jere abdiat abdani sana kasi yadani. Rakko siyaasa abdiinag Itoophiyaa raasuu jirtu kana furmaatii qabxii wayii dhiyeessa jira yoo ta'u waraani bilisummaa Oromoo ibsi baaseen argitaat hin beennu. Mootummaan Itoophiyaa ammoo san qulqulleessin jedhee ibsi baasuun dide jira. Kanaafuu mootummaa Itoophiyaa san qulqulleessuuf jir kana ofirra ittisuuf ofirra qolachuuf qophii jirtu humni qabdu. Qophii kanas aminatti kanas buqqisuufis wanti nu barbaachisu hunda mootummaatiin qophii jirraa jechuudha. Ayyeme amma waligalaatti gaafiin isan qabdan maal yoo maal guutaman fa mootummaa kan waliin teenne mari'achuuf karoor qabdan yoo maal faan ta'an warqa waliin mari'achuuf yaad qabu jettanii yaaddan. Ani am tokkeen kaan sobaaf dhaabbate yoo ta'e. Kaanni kaan garaaf dhaabbate yoo ta'e. Inni garaa kan inni sobaaf gurgurteetti. Ayyee. Mootummicha amma mootummicha biyyi kiittaa dhaabbate yoo ta'e mootummaa inni kun ta'a dhaabbate. Aya. Mootummaan kun galaa isa waliin mari'an hatee musaniin jedhu mootummaa kan waliin mari'attan moo shakkii qabdan. Mootummaa kan nuti waliin qabnu marii afaan kan weessu alatti hangaftiyyaan jechuu barbaadu. Maal jennaan dhiibuun deemuu jira, ajjeesuu jira, miidhuuf jira, haamee afaan kana nagaa sunis wajjin mari'anna, akkana tolchamu qabna, akkana tolchamu jirra qabnaa jedhu. Kanaafuu mootummaa kana guutumaa guutuutti irreen hin dabsannaa, hin moonaa, hin qabannaa jettan loluu jirtan. Amma al deemuu jirtan kana mootummaa kana hin kuffin abdii jedhu qabdu. Armaan durallee si dubbisee jira hin beekta ta'uu qaabatti namni nagaa jidduu teessantu dhumachuu jiraa jedhan uumati nagaa ilmi hiyyeessaa diqqaa guddaa fixan isaniin jedhan uumati nagaa ajjeeftanii jirtu abdii ban. Ergaa hawaasni nagaa ijjeessa akkan goota yoo jedhan hawaasni keenya guyyuun tokko waraab bilisummaa Oromoo keessaa jedhu miidhaa simatee hin jira hin jiru jechuudha. Kanaafuu ni arganii fakkeenya mootummaa namni walitti tokko waan baay'ee waliin jechuu danda'a. Mujjiddi mootummaa kanaa qabaachuu fi waamallee hin jennu jechuudha. Wanni nuti dubbatti waan kuma jirtu waan inni hojjetu guyyaa guyyaa qilleensi roochaa jirra. Qaamni inni ajjeen, qaamni inni gubeen, qaamni inni ta'an guyyaa guyyaa miidiyaa hojjechaa jirra.
Ayyab liban gurraacha fakkeenyi sii kenna nama akka jaarsu alaqe guyyoo mucaa'edhaan mucaa yeroo baay'ee koominikeeshinii yeroo oddu feesbuuk irratti isan arrabsaa wal arrabsaa turtan mucaa sun ammoo qaamni keessan ijjeesu dhiyootan fuul miidiyaal hawaasa karaa gargaraatiin ibsaa turtan isan tijjeese nam sun. Qaamni tarkaanfii hawaasa irratti qofa'u qaamni mootummaa kana qaamni ijjeesu intaariichi kan tiksuufi. Gujii hawaasni kana gaafa miidhaa jiru gujii akka bilisummaa oromoo qabamsiisuu fi dur jeegeessuun jiru dursinee nutis ni qabamsiisna ni gorsina gorsaan boodatti gorsi gidduun gurundi tokkoon jedhan kanti erga ni gorsame gorsame karaa gargaraatiin akeekkatiin qabamnee kun jenne qaamni sun immoo qaama hawaasa osoo ta'u qaama mootummaa hojjetee hawaasa miidhaa jiraatee kun jenne miidhasu hin taatu ta'e kun jenne. Ayyaabilii bakka waliigalaa dhiyootan ammoo yeroo baay'ee deebi arguu jiru erga eddee arguu jirtan feesbuuk irratti ammaan achi obsiin qabnu warri hin gargaaru barreessitinan in agarra uummati ammoo hoomiin kaasullee hin jirti nam nagaa jidduu jiraa jedhan mee addunuu baasaa eenyu qaami isan dur dhaabbata kaasayyuu agartan ijjeeftan addunuu baasaa eenyu fakkataatu nutti hima. Kaabinoota godinaatiif kaabinoota aanaa ajuura sadarkaa gandaatti qaamotaa kunii qaama hawaasaaf hojjetu osoo hin ta'in qaama mootummaaf kaleebuu jechuudha. Fakkeenya hawaasni seenni hawaasa cunqurfama inkwaayirii jalatti waggaa dheertuu cunqurfamee jiru ku ta'u ammoo mootummichi qaamni inkwaayirii mootummaa Itoophiyaa kan jeegeessaa jiru qaama banka. Gaafiif deebiin ajajoota waraan bilisummaa oromoo zoonii kibbaa lamaan jechuun cibraa soddon booroo booraan keechochoo cibraa oda adoola gujii keechochoo abliiban gurraacha akkasumas abjimareeba waliin goon kan fakkaattu waan nu daawwattaniif galata qabdu dhimmi waraan bilisummaa oromoo kanaan wal qabate wantoota mootummaa yeroo dudu isaan argannee dhiyeessuuf yaalii gugurdaa godha jirra gam mootummaa leerra waan dubbachuu barbaadan kamuu oromiyaa miidiyaa neetwoorki irra dhufanii dubbachuuf dirreen keen banaa yaad gam lamaanii keessummeessuun dhugaa oromootiif qabsoomna. Qophiin dhaddachi dubbii har'a kan fakkaattu waan nu daawwattaniif galata qabdu anguyyoo waaruu abba jirmaatii bagayyaan iddi alfa xirillee nagaan geettan jiraadhaa.